takka farratti koppilingi na godhaadha lama farratti dammoo osuma akkatti taphachaaru yoo illimna godhe bilbili kan koo irraana darbaa jira alsamuuna kan zuumii keessaallee na darbaa ta'utti karraallee na darbaa rifama yoo akka carraa ta'e na darbe yoo na darboo baate moo sinifan jira laal ettaan sudhan dammoo wannin haasa'uun beekanoo si yaadee rabe wallaahin lallaballee samuuna kana xiqqoo isheedhaa nin dhiisee lallabaan jiru ishaada haala mijeeffadhee minaamunan isiniif lallaba ishee lallabaa har'a salaamatuma isinii jechuu kan dhufe tarii namni lallabachuu barbaadan koota lallabadhaadha waa'ee caaltu ittaan sudhan dammoo namni hijaaba uffatu islaama harargee bichaa osoo hin ta'in islaama addunyaa guutuudha kanmaafuu inshaalla akkasitti fudhadhaadha ittinaan sudhan dammoo maal jechuufanii mee wannan isinitti taasisa komantiin barreessaa Samana kan aangoo paasterummaa namoota tokko fan kenne hafuura qulqulluu uffadheen dhufne hafuura qulqulluu gaafan uffadhe moo isiniif lallaba jechuudha. Garuu moo hafuura qulqulluu ustaza bilfattaa afaan irraa liqeeffate caaltuu faalaa. Isaanii fan kenne warra hafuura hamaa of keessaa qabu fan hafuura qulqulluu kiyya liqeessefi ifa manarraa taashii. Sargi ki inshallah yeroo dhiyootti inshallah anamma jechuun xiqqoo ishiidha umuriidha ummaarran jira nin guddadha xiqqoo ishiidha na kaadhimatan malee nan fuune kaadhimaa namaadha alhamdulillah gaafan guddadhe moo nan heeruma maal argatte kaadhimaan argadha agar inshallah maal argatte hin jirti hojii keessa nyaadha nama baay'ee mana dubbista koppilinki godha sichu guddatte akkam nagaa jirtaa mushirriiti jirtanii ayyaa keessanii Oi, ummanni kun ima jiraa gamma. Ima jirtanii? Wallahi ima jira. Maashaallah. Ana bicha jira ka ufse uhoon. Kan keemma jiraachuu miti jiraachuu keessa jireenya addaati bar. Ay wallahi alan arginu. Akkami? Wayne naguma irraa alhamdulillah. Ijaanis laalaa inaaffan illee nu qabdu ima jirra ka. Waga jiraattanii nu gammachiisa. Sanu anu halkan hin bilbille guyyuma bilbila silkiin irraa kaasuu diddanii bar guyyaa maal gootassa? Wallahi guyyaa halkan illee waduma fakkaata asii beekta. Allafuma bariituun argine lafa dukkanooytu malee. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Garuu sin nagaadhamti? Nagaa wallahi galata rabbi akka gaarii atakka. Jira bultiin akkamita? Bultiin bareeda yaani bareeduma miire. Bareeda bultiin bari haganatti mi'aafadhaan hin beekamtu waggaa tokko booda jedhani bultiin. Yaada kennuu hin dandeettu bultii irra waggaa keessa teettu malee jedha jetti beektonni. Abbaan mana kee nagumaan edaamu amma sifichaa nagaa hin gaafannu sallee nagaa gaafatu nurratti waajiba. Taanaan inni nagaa. Ayyee bakkuma nagaa nu taate kaabibtiiti amma shurraadha onlaayinii irra lee baay'een turin gad manaa bayyashi hin jali. Wallahi ammayyuu hayyee. Baay'ee onlaayinii irra turin taatu mashurraa. Jaarsa kunuunsiti abibti. Bar jaarsatu jaartii kunuunsa. Garuu warri harargee kun beektaa kunuunsa miti kunuunsa addaan namaa kennu haa galatoomanii. Kanuma kunuunsa kunuunsa qaballee. Maali jetta lafeeti? Laa waayyuu hin jenne waan jenne boo. Akkam bareeda. Akkam re'ati? Anillee nagaan qaba alhamdulillah. Dubaay nagaa? Nagaa qabdi ergaati deemte xiqqoo qorte malee. Wui qorri ayi. Qoyin dhufa gaaf tokko inshallah. Nama suuraa keessattuu ka'uu dhabdeeyyu ergaati deemte. Miskiinatiyya. Magaalattiin qoyin dhufa. Wallahi dhufa gaaf qoyin. Jaarsuma kee firii gootu. Inshallah yeroo wayii haala mimmijeeffadhe. Garuu rakkoodha faatiin Dubaayis kaabibti tiyyaa.
Dhiisteetis dhuftu dhiis. Dhiisteetillee yoo dhufte rakkoon qabu. Ofuma kee koottu deebiitti. Achuma teechis. Allahu akbar. No. Mee waa baay'ee nu naasaysiisin Sumayyaa. Allahu akbar. Gizee hamma hafeera. Bal'aa jaarsi kiyyaa fi kiyya qofa jechuun hafeera. Kiyyaaf kiyya qofa kanan jedhu ana bichaadha laata. Kan koo kiyyaa fi kiyya qofa. Garuu kan kaawwanii keessan malee sadii qaba ganaa. Eenyu sadii qaba? Hayi homaan jenne ganaa sadii fuudhuu danda'a kan mirga isaadha. Eenyutu kenneef? Shariyaa teeyyameef. Ani sunnan galchu. Waa meeqa? Ani tiyya beeka. Bakka xiqqoo ishii bubbuliitoo na haasofsiise amma mushurraan yoo ollaan irralleen teesse ijatti itti baay'ata yoo boru dhukkubsatte immoo gastii isheetti irratti hin dhukkubsadheetta ijoollee maashaallaa jedhan isa guduma dhageessan kanaayyoo jechuudha rakkoodha. Oromoon onnaa hin qabdu budaa hin qabdu. Dhiisi. Maashaallaa jedhan ijoollee ija maashaallaa hin qabne rabbi sirraa qabu aamin jedhe bultii barakaa ka milkii kan wajjin hortan kan wajjin turtan rabbiin isin haa godhu. Amiin amiin yaa rabbi amiin amiin. Duniyaa bichaa miti kanaaf heeraalee rabbiin isin haa godhu. Amiin amiin yaa rabbi. Hayyee taate keessanis guyyuma guyyaalleen taatu sulkii nurraa kaasadha galatoome si gaggeecheera of kale buleetti. Okay Habibti inshallah hin kaafna silkii abshir. Hayyee. Isin kun gammaasitti singiliidhallee hin jettanii numa jira rabbi rahmata isiniif haa godhu ijoolleen. Akkasi garuu immoo ani galatooma amaan. Ani sagantaa kiyyaan harka balleessitan laala. Ani viidiyoo isaanii oonan laalo inaafan ture laala. Sinii galee amma immoo isheen dhuftee jedhuratti gastii kiyya seente rakkoodha. Sagantaan kiyya maal ture isaa mee komantiidhaan barreessaa. Maal ture? Uummatuma namatti kofalu kana bichaa. Lallabaa hafuura qulqulluun qabu warri hafuura qulqulluu qabdan kootaa seenaa lallabadhaa isin jedheera. Akkasi. Anna tokko irraa badeen dhufee bara. Amma gastii nama galchuu nan beekaa rabbii kiyyaati. Lees naan rabsita amma seenaame. Ijoollee warra soddaa kun bakka naan rabsuun dhiistan miti. Yoo nan ani baadheessi numa naan rabsitan. Mee koottu seen. Yoo man ani argame sinuma naan rabsitan. Yoo mu man hin dagattani waggaa tokko xumuree gina waggaa lammataa seen dhufani. Akkam jirta? Nagaa alhamdulillah. Situ bara afaan walitti hin qabanne fuuteen dhukkubsina gootaan walitti dhufne sina qorra. Akkamoo jettu. Waan hin taane dubbatta ka bakka keessaa erga nam tokko sallamee keessaa bahe koo waan san dhiisanii us jedhanaati gin dhufteetu mana noo qorta andoo mana amma guyyaa wayi pirogiraamii guddaa wayi qabadhee taa'ee si arrabsaa ooluu barbaadaa miknyaatuma akkana keessaa bahu. Duudi wallahi si eeyyameera ani gama kootiin. Ani gama kootiin dhibbarraa si eeyyameera namni na arrabsuu barbaaddanii isin eeyyameera laala. Okkee dhukkeen irraa kaasa. Maal isin fakkaate yoo namni si arrabsu beektaa furdachaa deemtaa fataachaa deemtaa zanaachaa deemtaa. Osoo amma isin na arrabsuu dhiistanii akkanatti waa furdadhaa kiiloo 55 irraa waan kiiloo 75 galaa hin galu. Kun dhuguma jirtuudha. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaa keetii sume? Jira alhamdulillah rabbil alamin. Akkam nagaadha? Alhamdulillah baga jiraattan. Ayyee baga walumaan jiraanne si jammari koo dhuguma dubbachuudhaaf wallahi laazim dubartiin kiristaanaa fi dubartiin islaamaa walittuun dhufu. Maaliif isin fakkaate? Qoraga wajji yoo dubbatan deemadha. Bareedumas kan argattu islaamummaadhanii nageenyas kan argattu islaamummaadhanii
jireenya illee bareedduu kan argattu islaamummaadhaan. Yoo islaamummaa hin qabaanne laafiin keechan baaduudha. Jireenyi keechan duwwaadha. Fi dubartiin kiristaanaa xirooftudha. Seera lootaa boqonnaa 15 lakkoofsa 18 irraa mee hanga 20 takkaatti dubbifadha. Kanaafuu nuufii isin tokko miti jechuudha. Yaani walta wadaaddaruu illee hin dandeenyu. Anarraa xiqqoo ishee waraddeedha jechuudha. Akkas fakkaataa namoonni nama mootii gootanis dammoo xiqqoo isheedha. Ijoollee mootiin godinaa dhiisa. Nama nan rabsinaa ishee. Namni obboleecha isaatiin donqoroo jedhe ibidda qilee ta'aa jedhe matsaafni dubbateera waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu akkas hin ta'inaa. Sumayya, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta? Alhamdulillah rabbil alamin. Maashaallah, baga nagayaan dhufte. Garuu seentanii ijoollee seentan natti hin boo'inaa laalaa. Boo'ichan barbaadu. Akkam olta Sumayya? Nagaa alhamdulillah rabbil alamin. Baga jiraata. Isinillee. Maal jettee haata'e dubarri sun siniimaa fi dubarri kiristaanaa waliin qixxaan nama maattee? Akka macaafatti jenne yoo ragaa qabaatte quraanarraa kootu rakkoon qabu akka macaafatti garuu kana ragaa siif kenne dubbisuu dandeessa. Akka quraanaatti immoo afaaniin sodduudhaanis itti dhaqaa isiniin jala ta'e keessan horii hunda dubarri Ragaadhaan dubbadhu kana waan dubbatti keessatti miira keessa barbareeddu ta'e. No, miira keessaa miti akkuma keessanitti siin jechaa ragi. Baay'ee baasii dubbisi. Maalan baasisee dubbisaree siin jedhu akka lafaa akka barbaadaniif itti dhaqaa'eedha bakka. Eessarraa dubbatteen dubbisteen siin jedhee bara. Iddumatti dubbiste sanii. Hayyeenaa kenna ragaa. Idduma dubbisatte irra dabarte sanii. Ragaa nuuf kennin siin jedhee bara. Yoo ragaa hin qabaanne ati kijibduudha. Yoo ragaa qabaatte immoo dubbadhu. Baasii dubbisi. Maalittee? Baasii dubbisi siin jedhe. Maal jette? Yoo beekumsa qabaattee dubbisteen ta'e ka dubbiste san baasii dubbadhu. Yookaan immoo baasii dubbisi. Atamman jiru attamman? Rakkoon qabu baasii dubbisin siin jechaara bara. La ati hin jiru attamma kutichi ammaa kun. Obboleetti kiyya baasii dubbisiin siin jedhee barnullee Maal obboleetti? Kunan baradhaafan yalla baasii dubbisi. Maal obboleetti kenna godhe obboleetti kiyya jedhanii ani fatumaa walitti hin qabna islaamaaf kiristaanii umaa walitti hin qabu bara. Obboleettuma duuniyaati rakkoon qabu oromummaa waliin qabna waan ta'eef hayyee obboleettii xiyyaas hin ta'in baasii dubbisi rakkoon qabu. Hin jiru jettaati qoy hin jiru jedhi ooyi. Baasii dubbistee argamti sirraa barachuufani baasii dubbisi. Maal barannaan sallamtee mee? Baasii dubbisi kan jiru waan ta'eef. Hin jiru moo jiraattati kuticha ammaa? Rakkoon ijoollee keenyaa beektanii kan mammadoon imoo keessatti janajjanee jinjanaa keessatti faana qeeqaa bultuu asirratti baatee kanuma macaafa ishii keessaa jechuudha. As baatee kan dubbattuudha jechuudha. Garuu akka macaafatti maal isinitti fakkaate dubartiin ijjituun afaan isheedhaa laata damma mi'aawaadha. Dubartiin hin ejjinne dubartiin of sattartee deemtoo yaani akkamitti waamamti isheen hadhooftuudha isheen heexoodha. Fakkeenya damma mi'ooftuu ka jedhamu dubartii of sattartuudha. Dubartii amala qabdu, sitirii qabdu, dhiirarraa fageessite. Dubartiin akkasii silaayyuu damma turte. Garuu damma akka macaafatti dubartiin ijjituuni dammadha jechuudha. Afaan isheedhaa akka dammaatti mi'aawa jedha macaafni jechuudha. Ana miti ka dubbatu. Macaafa fakkeenya boqonnaa 5 lakkoofsa 3 akkas deema dubbadhaa. Ana miti ka dubbate jechuudha. Innaa wantoota akkana baattanii deemtanii dhuftanii deemuun arrachuun deemuun nuti seera qabna, adaba qabna, haala qabna, nuufisin tokko miti laa walittuun dhufnu wallaahi laazim. Yoo namni an adabaadhaan dhufee seeraan nan mari'adhaa jedhu abbaan barbaadden koota hoo paasterii ta'e, qeesii ta'e, waan barbaadde ta'e jechuudha. Macaafarraa nan dubbadha yoo jette kootu dubbadhu mee islaamummaadhaa moo kiristaanummaatu mirga shamarranii eega. Islaamummaa. Harii lakki kan keenyatu eega yoo jette moo arraban dheeratin afaan isin dheeratin wallaahi nuti ustaazota keenyas haa ta'u nus haa ta'u jechuudha. Wantuma barreeffame san dubbanna malee kan hin barreeffamneen ala hin dubbannu jechuudha. Fakkeenyaani macaafa yoo nan banu wantoota dubbisuudhaafuu qaanfii ta'utu jira laal jechuudha.
dubartiin islaamaa dhiirri isaanii hanga afurii irratti fuudha. No problem oo fuudhellee shartii qaba jechuudha. Kan keessanii koo namtichi tokkichi niitii 1,000 ka fuudhee jira bar. Abbaan ilmaan isaa lama wajjin kan ciisee jira bar. Wantoota akkanaa baattanii kan deemtanii kun safuu miti mee niitii 1,000 haqa ishii eeguu danda'a? Yookaan moo silaa guyyaa meeqa bira buluu danda'ame? Nama removing godhina please jechuudha. Mootii dhiisaa. Guyyaa meeqa niitii 1,000 lubbuudhaan jiraatan kan niitii 1,000 waliin ga'u isaan. Yoo islaamummaa keessatti moo nuti abbaan manaa keenyaaf fuudhu wallaahi ergaanas bulchuu danda'e sanas bulchuu danda'e maal rakkoo qaba. Isa yoo ta'e nama qulqullina qabu nama haqa isaa eeggatu haqa rabbii eeggatu wal qixxeessee erga nu bulche ta'e maal humna isaatiif yoo humna qabaate malee nu fuudhuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Inni kun waan irrabaat miti bara alhamdulillah rabbil alamin dubartii islaamaa kan nu godhe jechuudha. Akkasidha fuudhullee mirga qabaa bulfatuu yoo danda'e jechuudha. Garuu warri niitii 1,000 fuudhu san bulfatuu ni danda'a. Haqa dubartoota eeguu ni danda'a. Maashaallah Sumayyee wallaahi rabbi umrii si haa dheeressu habiibti wallaahi beeytuu namaa teeti wallaahi. Indaan mallee namni seenee nama reedde jechuu barbaadan koota ilaala isinumatu lallabatti nagalcheen har'a fataa dhufanii jechuudha. Hafuura qulqulluu warra hin qabne kenneefin gara tokkitti dhufe. Isin garuu moo itti nagalchitan lallabatte jechuudha. Waggaa takkaaf minaamina inuma naarrabsitan akkuma saree maraattuu na duuba guf jettan ana malee jireenyi isiniin ta'u. Ani wallahi eenyu jedhe si malee jireenyi hin jiru kasin jedhe eenyu jedhe si bichaadha addunyaa kanarra kan jiru. Ani kok qimamii teessan nama qimamii malee nyaanni. Qimamii miti rabbi dhugaa waqa alqa rabbi shi. Qimamii malee nyaanni mi'a. Qimamii malee nyaanni soogidda malee nyaanni mi'a. Kanaafuu ani soogidda teessan la ila abbaan feete waan feete amanuu mirga isaati garuu isin deemtanii sallamtanii deemtanii miti. Gin dammoo maaf deebitanii nama arrabsitanii yaan of jaalachuuf fakkeessuudhaaf tokkoffaa barra ijoollee sallamtee waan amma dubbii dubbanne irratti beektaa wal arrabsuu irraa dubbii dubbanne irratti deebii walii kennuuf bareeda jechuudha. Si galee? Akkasi wayyu ganniiti. Bareeduuti. Gin la amma ishi zinnash amma tasallamtee fi Sumayyaa kan jira amma maatiin kan keessuun Kiristaana miti waa sallamani gaarii maatii kiristaana osoo qabdu isin kaafira maali jechu maaliif kan maatii keessaa maaliin kabajne asne inna allazina kafaru rabbitti isinin jedhe malee Sumayyaa miti. La inde ሲገሌራ ሰውነቱ ማክበር ነው። በቃ አለ አይደለ? ግን አንቺ ሄደሽ በቃ አለ አይደለ? ጆሌ ባየ ሩጋ ጆሌ ባየ ሰላምቴ ጆሌ ሂንዱ በነለ ሂንጅርቲ ካንከማ አዱ መታ ሩጋ ዋጋ ለማንኛውም አማንቴ ቢታዋን በቃ ሱመያ ታዩ በቃ አሁን እንዴት ነው ጃርስ ያከመ ሙርቴታ ዱቢ Quran mana keessa dhaggeeffataa jirti maashaallah wala rabbi si haa qajeelchu. Maashaallah rabbiin si haa qajeelchu gannat wallaahi maashaallah. Wanni si biraa dhagayamutti. Azaana jira koora deemtanii salaattu keessattuu amma Sumayyaan Itoophiyaa jirti ati deemtee salaattu. Itoophiyaatti qojii salaan hin geenye. Ani kan taa'imiin na biraa geenne malee ni salaataan biyya faranjii waan jiraadhuuf nu biraa ganama taa'imiin nurratti salaanni illee dirqamaadha. ويقيموا الصلاة ويأتوه زكاة وذلك الدين القيم. أي سمية أنت كم أنت مو واقول أتكلم تكون أنجت تراب يواجرا بيبي نوكام. مراد دبي قبت مراتي قاتل سيدو بدا. Gannat akkasiin itti bareeddu nagarre maashaallah so beautiful wallahi. Maal isinitti fakkaate yoo deebbachuu barbaadan ila ragaa irratti dhaabbadhaa dubbadhaa. Wallahi nani yeroo isiniifan kenna daqiiqaa 10 isiniifin kenna ragaa irratti dhaabbatanii dubbattanii naan garuu arraba yoo ta'e immoo yeroo isiniif kennu baachuu hin danda'a waan ta'eef adallam Sumayya siminyimma la Sumayya dhugaa jedheera macaafnu dubbateera waan ta'eef jechuudha.
hatta waan ta'e abbaan ta'e mukatti illee amanuu danda'a siif galee gin deemtanii miti inam amantuma keenya hin arrabsina bakka baatanii miti bakka isa isiniifani laa gisee baay'ee si arge dhugaa waa qabsu warra soolan kuni dhaggeeffadhu fakkeenya barsiisaa yoo ta'e ji'aan hin beekna waan ta'eef mindaa kaffalamaaf ustaazonni asirraa macaafa barsiisaa oolan kun garuu mindaa malee sin barsiisaa irra laan akkanumatti nasuma sin barsiisaa irra laan nuti mikinaatu min dadhabina anneeto amma guyyaa kamidha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha barsiisaa kamtu macaafa wedduu sin barsiisee beekame dhuguma dubbadhu ganni isin hin barsiisan garuu dammoo jechuun akka macaafa keessan keessa jiru ustaazota keenyatu sin barsiisaa jira jechuudha nutu isin himaa jira jechuudha dhugaadhuma walitti dubbachuudhaaf lammaffatti dammoo garuu dammoo jecha mirga dubartii bakka dhiibu sana barsiisonni keechan isin hin barsiisan jechuudha mikinaatu akka bataskaanaa fi addaraasha gattanii deemtan isin beekan waan ta'eef haqiiqa isin hin barsiisan jechuudha kan haqiiqa isin barsiisaa jiran alhamdulillah rabbil alamin barsiistota keenya quraanattu isin barsiisaa jira jechuudha wangeeluma keessanirra kanuma barreeffame deemaa dubbisadhaa isin hin jenne malee kan hin barreeffamne deemaa dubbifadhaa isin hin jechaan jirru jechuudha fakkeenyaan ragaa sii kennee dubbadheera miti isarratti yoo dandeessi ta'e deebii kenna yoo hin dandeenye ta'e immoo callisii dhiisi ka danda'u yaa deebisu yookaan dammoo deemi ofii kee dubbifadhu addaan baafadhu si bichaa miti wallaahi namni sallamte ilaa jecha akkamii fayyadama kaleessa deemte sallamte no islaamummaa keessatti nama itti fayyadame jannata argata jechuudha namni kamiyyuu islaamummaa irratti dhalata. Tarii maatiin gafarsiisuu danda'an erga beekeetti deebi'ee dammoo mirga isaa jechuudha. Wallahi kanuma jechuudha itti fayyadame jannata argata islaamummaa keessatti dhalatee sila guddateef miti jechuudha no waan namaalidha itti fayyadamuudha jechuudha kanuma ila nama amma social media irratti dhufanii wannoo jedhan malee duraan ijoollee muslimaa waliin guddanne waliin baratne yoo deebisuu dandeessu deebii bas kana bicha si gaafadha ganni abet deebisuu hin dandeessamoo hin dandeessu haasaa biraa dhiisi gaafii gaafatamteef deebii deebisuu hin dandeessamu dhaabbachi akkasii wayya kan qabu